Akkam jirtu hordoftoota keenya nagaaf ayyaanni waaqayyoo hunduma keessaniif abaayatu kun viidiyoo bara ol kaafamuu biyya keenyaa jedhu kutaa sadaffaa isaati. Bara ol kaafamuu biyya keenyaa kitaaba jedhu viidiyoof sagaleedhaan isiniif dhiyeessuutti jirra. Isaa irra kutaa sadaffaa irra geenye jirra. Kutaa tokkoffaaf lammaffaa kanaan dura isiniif dhiyeessine kutaa tokkoffaa keessatti mul'ati kuni luba bal'inaatti akkamiin akka kenname, eessatti akka kenname, bara kam akka kennameef isiniif dubbisnee turre. Kutaa lammaffaa keessatti immoo akkaataa kaartaan Itoophiyaa misooma guddina ishee gara fuulduraa keessatti maal akka isheen fakkaattu kutaalee 14tti qoodamanii, kutaaleen 14 kun immoo naannolee gurguddaa sadiitti qoodamanii naannolee gurguddaan sadanuu misoomaan warra wal fakkaatanii jechuudha. Kana isiniif dubbisnee turre. Kana keessatti zayitoonni garaagaraa akka jiranii, dhagaaleen garaagaraa, albuudonni garaagaraa biyya kana keessaa akka yaa'anii guddina biyyattiif sababii akka ta'an isiniif dubbisnee turre. Har'a kutaa sadaffaadha. Kutaa sadaffaa irraa keessatti immoo Finfinneef misooma ishee akkasumas daandiiwwan garaagaraa haala elektirikii biyya keenyaa isiniif dhiyeessina. Nu waliin tura, yaadaan nu hordofaa. Wanti isin yaadachuu qabdan garuu waa'ee mul'ata kanaa kadhachuudha. Abbaan mul'ata kanaa argan lubni bal'inaan kadhannaan baay'ee akka barbaachisu irra deddeebi'anii dubbatu. Yeroon mul'ati kun raawwatu yeroo isaatti seeraan akka raawwatuuf kadhannaan keenya murteessaadha. Inni lammaffaa isin yaadachuu qabdan immoo mul'anni kun kan kenname bara 1994 akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Kanaaf maaltu ta'ee maaltu hin ta'in jira mul'ata lubni bal'inaan argan keessaa isa jedhu ol bira qabanii ilaaluudhaaf bara isaa beekuun barbaachisaadha. Yeroo sana maaltu jira, ergasii as maaltu ta'e, amma ammaatti immoo mul'ata isaanii keessaa maaltu hin ta'in jira kan jedhu, mul'ata isaanii bara meeqarra ga'eera kan jedhu, meeqatu afa kan jedhu hundumaa beekuuf barri isaa 1994 ta'uusaa yaadadhaa. Kadhadhaan isin jedha. Har'a kutaa sadaffaa irra geenyerra. Innis akkaataa Finfinnee fi sochii misooma isheeti. Ittiin fufaa na waliin itti fufaa. Akkaataa Finfinnee fi sochii misooma ishee. Biyyi keenya boba'aa zayitaan akka beekamtuu fi warri irraanfatamanis akka yaadatamuuf jiran erga natti argisiisee booda baay'ee wanta nama ajaa'ibu tokkon argee. Innis ijaarsa gamoo qabduun magaalaa miidhagduu natti argisiise. Magaalattiin kunoo eessaa jedheen gaafadhe. Waaqayyos magaalaa Finfinneeti naan jedhe. Dinqisiifataa isheen illee magaalaa guddoo Afrikaati jedhee deebiseef. Waaqayyo garuu lakkii isheen miidhagditti magaalaa guddoo addunyaa taatii naan jedhe. Magaalaan Finfinnee isheen sirriin Waaqayyo biraa kennaa kennamtu ta'uu isheetti baay'een gammade. Magaalaa Jarman xiqqoo miidhagduu fi guddatte jedhamtu keessa jilbeenfadheen argee. Magaalaa miidhagduu bara dheeraaf biyya beelaa jedhamtee beekamtu keessatti argamtu Finfinneef Waaqayyo ka'eera. Yeroo warra beelaan qoraasaman sana Waaqayyo hojiif kaasee magaalaa ijaaramte Finfinnee. Magaalaa Finfinneen alatti magaalonni biroos utuu isaan karaa adda addaan guddachuuf carraaqaa jiranii Waaqayyo natti argisiise. Waa'ee misooma Finfinnees ittuma fufeen argee. Qabxii tokkoffaa hojiiwwan daandiiwwanii. Guddina magaalota waliin wal qabatee daandiiwwan hedduun ni hojjetamu. Finfinneerraa daandiiwwan ka'an 5 sadarkaa Afrikaatti kan tajaajilan ni hojjetamu. Isaanis Finfinnee irraa gara Afrikaa Kibbaa, gara Kaameruun, gara Gibxii fi biyyoota Afrikaa birootti kan baafaman ta'u jedhe abbaan koo Waaqayyo natti argisiise. Daandiiwwan kun hojiirra yommuu oolan sochiin hojii bal'aa Itoophiyaa keessatti ni uumama. Namni kamiyyuu biyyoota Afrikaa keessa seenee hojjechuuf carraa ni argata. Afrikaan paaspoortii tokkoon fayyadamuu ni eegalti. Dinagdeen Afrikaa dagaaguu cinatti tokkummaan ardittis haalaan ni cima. Guddina dinagdee Afrikaaf bu'uura kan ta'an daandiiwwan hedduun kan ka'umsa godhatan Finfinnee ishee bara dheeraaf lolaa dhiigaa dhuguun beekamtu irraa akka ta'e kan dubbate Waaqayyo Gooftaa Maccaati. Dabalataan biyyattii keessatti
daandii adda ta'ee ka'umsisaa Zuwaay yookaan Baatuu bakki ga'umsa isaa immoo hara Rudolfi kan ta'e natti mul'ate. Daandichi haroorra bidiruun lafa immoo konkolaataan kan wal quunnamsiisudha. Daandichis konkolaataa fi bidiruu daawwattootaa yookaan turistootaaf tajaajila. Daandichi Itoophiyaa fi Keeniyaa akkasumas Tanzaaniyaa wal quunnamsiisa. Daandiin kun bakka jireenya bineeldaa yookaan paarkiif bu'aa yommuu kennu turistootaaf immoo mijaawaadha. Yeroo ammaa sadarkaa paarkota biyyoolessaa kan ta'an yeroo mul'atichi raawwatu kan addunyaawaa ta'u. Paarkonni kun bineensota adda addaan qurxummoota galaanaan akkasumas bineeldota adda addaa yommuu of keessatti qabaatan isaan daawwachuun kan bashannanan hedduudha. Gara tullootaatti ol bahanii bineeldota achirraa ilaaluun kan bashannananis ni heddummatu. Daandiin adda diriirfamuu haala kanaan dagaagina paarkotaa fi turistootaa hawwachuuf shoora olaanaa qabaata. Daandiin sadarkaa lammaffaatti hojjetamuu fuduraa fi kuduraa gara biyyoota Afrikaatti galchuuf tajaajila. Tanzaaniyaa fi Keeniyaan karaa kanaan Itoophiyaa waliin waan wal quunnamaniif oomishni Itoophiyaa dabree biyyoota birootti gurguramuuf carraan ni argama. Innis daandii adda ta'e akka ta'e nan arge. Mul'anni kun yommuu raawwatu daandii sanarra kan deddeebi'an Waaqayyoof ulfina kennuu akka hin daganne Gooftaan isaan haa gargaaru. Daandiin biroon naannolee haroowwan keenyaatti kan baafamanidha. Daandiin kun dirree ispoortii of cinatti ni qabaata. Ispoorteessitoonnii fi atileetonni biyya keenyaa bashannanaa bakka ispoortiitti hojjetan ta'a. Lammaffaa namoonni biyya alaa boqonnaaf yommuu dhufan itti fayyadamu. Qabxii lammaffaan haala hojii fi hojjetaati. Namoonni hojii dhabanii jooranii jawwaaranuun biyyattii kana keessatti wanta haaraa miti. Namni amanu inni haa amanatu. Jechi hojii dhabummaa jedhu baduuf yeroonsaa dhiyaateera. Humna isaa qarshii 7 guyyaatti gurguree ooluuf carraa kan dhabee dhuguma ni yaadatama jechuun waan hin fakkaanne ta'uyyuu dhugumaan ni yaadatama. Afaan Waaqayyo Gooftaa Maccaatu dubbate karaa banamaniin kan ka'e sochiin namaa waan babal'atuuf humni namaa baay'ee gati jabeessa ta'a. Biyya ormaatti hojii barbaacha godaanuun raawwate ni hafa. Humni namaa biyya keessattuu barbaadamee hin argamu. Hojjettuu manaa fi ergamtuu akkasumas hattuu fi taphataa kumaaraa warri jedhaman hafee hojii ofii isaanii uummatanii gammachuun yommuu hojjetan humni namaa akkasumaan lafatti hin badu. Hojiileen adda addaa haaraan sadarkaa Afrikaatti ni eegalamu. Ogummaa adda addaa warri qaban baay'inaan ni barbaadamu jedha Waaqayyo. Hojiifis gara manaa dhufanii si barbaadu. Hiyyummaa jechaan malee gochaasaa ijaan hin argitu. Qabxii sadaffaan hadiida baaburaa fi sochii galaanaa. Waaqayyoo itti fufuun hadiidni baaburaa Jibuutii wajjin qofa osoo hin taane biyyoota biroo Keeniyaa, Somaaliyaa, Sudaanii fi Eertiraa waliin yommuu ta'u ulaawwan galaanaa tola ni fayyadamtu naan jedhee. Olloota waliinis nagaan jiraattu jedhee. Yeroo sana Itoophiyaan olloota ishee hundaaf madda nyaataa fi eebbaa nan taasisaa. Maqaa koof jedhees nan raawwadha jedhe Waaqayyo Gooftaan Maccaa. Biyyoonni ollaa ulaa galaanaa Itoophiyaaf kan banan sababa midhaanii ta'a. Callaa hedduu oomishurraa kan ka'e bittaaf jecha ulaa galaana isaanii banaa taasisu. Itoophiyaan ulaa galaanaa waan argattuuf doonii hedduun ni qabaatti. Amma dooniin meeqa akka jiru yoon hin beekneyyuu yeroo mul'atichi raawwatu doonii hedduu ni qabaanna. Hadiidni baaburaa gara Mombaasaatti hojjetamu dafee akka xumuramu nan arge.
Itti fufuun warri Keeniyaa geejiba baaburaa fayyadamuu nu waliin ni eegalu. Kun hunduu yommuu ta'u Itoophiyaan biyyoota ollaa wajjin nagaan jiraatti. Guddinni ishees ni saffisa. Bara yartuu booda gara alaatti kan galchinu caalaa gara alaatti kan nuti erginutu hedduudha. Waldaan baaburaa fi konkolaataan waan addaati. Warshaa gurguddoo fi sochiin daldalaa bal'aan ni jiraata. Afrikaatti sochiin baaburaa ajaa'ibsiisaa ta'e akka jiraatu kan dubbate Waaqayyo waan ta'eef dhugumaan ni raawwata. An nan amanaa isinoo jedhu abbaan mul'atichaa. Humna elektirikaa fi telekominikeeshinii irratti haala humna ibsaa. Daandiin asfaaltii fi hadiidni baaburaa diriirfamuun faayidaa Itoophiyaaf qabuu fi sochii nageenyaa Afrikaa keessatti fiduu danda'u erga natti argisiisee booda waa'ee humna ibsaan naaf ibsee biyyattiif humni elektirikaa karaa sadiin madda. Innis qilleensarraa, aduurraa fi bishaanirraa ta'a. Humni elektirikaa biyyoota biraa hin jirree biyya keenya jiraachuu isaa Waaqayyo na argisiise. Humni ibsaa guddaan Itoophiyaa keessatti argamurraa kan ka'e gara biyya ollaatti gurguruun akka danda'amu natti argisiise. Gurgurtaa kanarraa kan ka'e argama galii biroo biyyattiif ni uuma. Yeroo ammaa guutummaa biyyattiif kan ga'u humna ibsaa akka hin qabne beekamaadha. Yeroo mul'anni kun raawwatu garuu manni sadii wal cina yoo jiraate ibsaa ni argata. Haala bilbilaa. Ibsaarra darbee mana tokkoon jiraattotaatti tajaajilli bilbilaa ni galfama. Bilbilli ani argee isa shiboo yookaan hiddaa qabu hin turre. Tokkoon qotee bulaa qonnaa keessa ooluu isaa kan argisiisu harkasaa dhoqqee qabu haxaawwata. Utuu inni bilbila qabatee ijoollee isaa haasofsiisuun dirree qotiisaarraa waamamee yeroo inni bilbilaan dubbatu Waaqayyo na argisiise. Biyyoota Afrikaa ollaa keenya jiran kan ga'u humni ibsaa biyya keenya keessa jiraachuun isaa hubachuu kootti baay'een gammade. Industiroonni hedduun yommuu hojjetan dabareen naga'ee arguu kootti Waaqa koon galateeffadhe. Har'a harri naaftaa kan nu rakkisu hundaaf Waaqayyo waan natti argisiise kanaaf misiraachoo agartuu ija keenyaa kan mudhukse harri mukaa fi kobootaa hafuuf yeroonsaa fagoo waan hin taaneef Waaqayyoof galanni haa ta'u. Karaa baasuu ariifachiisaa kan jiru teeleen bakkee buufatasaa mana tokkoon qotee bulaa ta'uusaa kan na argisiise Waaqni hundaa danda'u dhuguma Elshaadaayidha. Qabxii 5ffaan tullawwan Itoophiyaa. Ani bal'inaas harkaa waggoota dheeraaf waa'ee biyya kanaa bo'aan ture. Innatti mul'ate Waaqayyo Waaqni maccaa kan inni natti argisiisu hordofaa kan inni natti himu dhaggeeffachuu koo ittuman fufee. Albuuda industirii horsiisa horii fi qonnaan akkasumas sektaroota biraa fi bu'aa guddaa kan qaban humna ibsaa fi bilbila waan natti argisiisuu barbaadee fi isa natti himuu fedhe erga raawwatee booda waa'ee tulloota biyyattii natti argisiise. Bakkan jilbeenfadhee jirutti foddaa televiziyoonaa wanta fakkaatu keessatti tulluuwwan qullaa ta'anan arge. Kallattii biyyattii arfaniin gaarota yookaan tulloota qullaa yookaan lafa duwwaa ta'an utuun ilaalaa jiru Waaqayyo akkas naan jedhe. Isaan qullaa jiran kun tulloota Itoophiyaati. Akka lafa duwwaa ta'anitti hin hafan. Saffisaan mukeeniin guutamuun industirii mukaas bal'inaan ni eegalama. Waggoota 50 hin guutu jedhe. Mukkeen samiidhaa bu'anii dhaabbatu jechuu miti. Yeroo isaatti Waaqayyo muka dhaabuuf namoota isaa
dadammaqsa. Saba hojii hin jaallanne akka ta'e kan himameef hojjetaa ta'uusaa tulloota qullaa dhaabbatan irratti gochaan mirkaneessa. Waaqayyo sagalee isaa ni raawwata. Biyyattiin biyya lalistuu fi aantedanuu qabdu taati. Laggeenii fi haroowwan biyyattii. Waaqayyos natti argisiisuu anis ilaaluu ittan fufee. Humna ibsaa maddisiisuuf laggeen humna qaban hedduun argee. Gamoowwan humna ibsaa burqisiisuuf ijaaraman cinatti fuduraa fi kuduraan argeem. Laggeen barootaaf itti boonaa turre yeroo sana dalagaa isaanii irratti akka raawwatan hubadhe. Bakka laggeen itti yaa'an maratti bakka fuduraa fi kuduraan itti argaman ta'a. Bu'aa laggeen keenya fuduraa fi kuduraa oomishuuf qaban arganii investoroonni hedduun qonnaa geggeessuuf gara Itoophiyaa akka seenan natti dubbate. Amma oomisha habaaboof akkuma seenaa jiran investoroonni oomisha fuduraaf kuduraaf ni dhufu. Guddinni biyyattiis ni saffisa. Naannolee haroowwaniitti hoteelonni ni ijaaramu. Hoteelonni sun turistoota keessummeessuuf kan xiyyeeffatanidha. Turistoota as gugsan hedduun argee. Turistoonni yookaan daawwattoonni heddumminaan Awurooppaa, Ameerikaa, Eeshiyaa fi biyyoota Arabaarraa ni dhufu. Haala qilleensa isaanii dandamachuu kan dadhaban qilleensi gaarii barbaacha gara Itoophiyaa dhufu. Isaanis Itoophiyaadhaa ba'uu akka hin barbaanne argee. Yoo xinnaatee turtii ji'a 3 fi 4 booda gara biyya isaaniitti akka deebi'anan argee. Sirna gaa'elaa isaanii asitti ni gaggeeffatu. Warri adiin Araboonni, gurraachonnii fi kan biroo as Itoophiyaa irratti sirna gaa'elaa gaggeeffatu. Walqoodduun har'a haala adda addaan jiru yeroos raawwatee ni hafama. Namoonni hojiif yeroo wixxiffatan waan ta'eef wal hacucuuf yeroon hin argamu. Biyyattiin dachee hojii taati. Kanaan dura hojiif namoota dhibaa'oo ta'an Waaqayyo akka isaan hojjetaniif isaan dadammaqsa. Waaqayyo waa'ee haroo fi paarkotaa yommuu natti argisiise akkas jedhee saboonni booddeetti hafoo jedhaman yeroo xiqqoo keessatti ni jijjiiramu. Saba ajaa'ibaa fi dinqisiisaas ni ta'u. Hordoftoota keenya kan na waliin turtan Waaqayyo isin haa eebbisu. Kutaa itti aanu keessatti kutaa 4ffaa akkasumas lakkoofsa waa'ee daandii qilleensa akkasumas sochii turistootaa jedhu qabadhee isiniif dhiyaadhaa. Akkasitti nagaatti turaa. Fuula YouTube keenya subscribe gochuun hordofaa. Nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu.